gaafa tuuti himtu sanuu miira keessa galchuu osoo hin ta'iin. Amma fakkeenyaaf akka barbaaddaatti namni riisarchara ta'e tokko, namni qorataa ta'e tokko gaafa si gaafatu gaaffiin si gaafadhaa yeroo keetirraa hirrisiiti na gaafadhu siin gaafadhaa jettaan. Lakki amma hojiin qabaa gaafa akkanaa hootu siin jaa. Hayi jettee itti himtu dirqisiisuu hin qabdu. Yoo dirqisiifte seerri riisarchiidhaa siif hin ayyamu. Kanuma maarjaan hin ka'a. Hojii oltoltummaa majaalanii afaan Oromootti kan hojjetu ispeeshaalii maaltu qaba seete polaayit ta'uu qaba laa waan kana gaafatte amma waan sana harkattu suutee itti gaafatte kana jetta. Yoo nama arrabsite infoormeeshina gaa sana harkattu ganda dhiitee gaafatu sunuu singal shanuu kaan gaafachuu dhiisi. Kanaaf atiisi. Rakkii maaliif ani nama arrabsa beektaa ilaa infoormeeshina nama takka irraa fudhachuun barbaadu ani infoormeeshina hundumayyuu akka hin gabaa. Zakki yoo gaafachuu barbaadde zakki arrabsaa yesoo sibinnaan iyya nakkaash mataayyaq gabee danda'a. Suuta nama keessattii akkana jettee gaafattee miidiyaa irratti namaaf laatta maaf kana naaf hin deebifne. Ani kaniin gatiin gaafadhuuf kaayyoo kana kanaan qaba. Waan takka yeroo hojjettu bara kaayyoo qabdaa bara. Ani kaayyoon qaba. Tarii gaaffiin ati gaafattu kuni wanta ati kaayyoo ati gaafattu sani galmaan si geessisuu danda'a. Si qarqaaruu danda'a. Gatii ta'e waan gaafattuuf jecha seera kana guutuun dirqama. Dirqama ilma namaa irratti kun. Maaliif tarii namni kun na gaafachuu hin dandeessu jechuus danda'a. Gatii ta'ee fi dirqamaa fi mirga kee beekuu qaba. Zakki mee an ummata moo amma zakki an ummata moo ummata miti ati ummata moo ummata miti nu ummata miti ummata jechuun nuuma miti imbaasiin kun kan hojjettu ummata Itoophiyaa warroonni abbootiin keenya gibira kaffaleessanii dammoota san isa nyaatte taasisan nu agalaagalaa jirtu ajallam zakki akkas miti amma fakkeenyaaf gaafuma xiqqashuun kaleessa gaafadde sammee guddataan maal jedhee deebise silaa ati fuula mucattiin beektu. Obboleessa yookaan obboleettimaa fudhattee seeniin jennaan maaltu si gashee ati eenyu na gaafattaa jedhe. Ani uummata bara ani nama takkitti yoon ta'e uummanni na keessa jira uummata keessa hin jira bara. Ila sittaan himaa jira bee. Ila geessi guddataa miti barsatti namaa jira. Waa'ee hin baasii rakkoo qabaa akka jettetti uummata keenya bakka bu'ee tachi jira. Mindaatti nyaachaa jira qaama mootummaa Itoophiyaati. Kana sirriidha. Komiirraa qabna irraa qabna. Hin gaafannaa. Sagalee hin taana maaliif waan san gabbu'anii rakkina jiru furanii nama ganaa dhufuuf illee waan jiru akka hojjetan irratti hojjetama maaliif baasee hojjetaallee jiru bakka hanqinni jirutti ammoo ittuma himama. Amma nama arrabsaa wanta itti baasuun jiru tokko kana lammataan gaaffii nama hundaati kun sifan kamaal haqaan baasachaa jirti hojjechaa jirti nama tokko qabataa miti waan kana. Ati jalduu qofaa deemaa jirta. Maali waan kana ajandaa kana tokko gootanii proposaala kana tokko gootanii waliin hin hojjanne. Nuti akka yaadaan maal si gargaara? Guddataan akka nama tokkotti maal si gargaara? Keessaan dubbistee haqa dhagee gabaaste jechuudha hin gaafatta ture. Asirratti gaaffiin ati gaafattu gaaffii arrabsoo fakkaata. Amma fakkeenyaaf. Kaleessa maal siin jee Nuuraddiin? Jaldu ati gaaffii nagatiif yoo na gaafatte carraa siif laadhuu siin jechaa ture. Yoo yaadatte siin jalaan ture. Yaani yoo na arrabsite jechuu isaati. Waa kanaaf ilaalle ofumaaf deebisaa jirta akkas ta'uu hin qabu. Yooniif dhuguma akka kabaasuu deemtu taate sifa waliin keessaa wal dubbistanii nama gaaffiirraa gabaattan keessaan dubbistanii. Waan kana furuun hin danda'amu dura isii wajjin tokko ta'a yoo haqan kaafamu taatee jecha nama immoo ragaarraa qabaattu bakka waan gaafattuuf sirreessuudhaaf miti gati sirreessuuteef jecha keessaan dubbisiiti haqa jiru baradhu furmaanni kana asirratti sooshaal miidiyaan waan hojjetu jira walumaan bakka addunyaa beeksisuu namni sagalee nama bira akka ga'uun maamilee wanni bira tokko hin jiru jedhu. Kanarraan kanaaf abaarsuma bakka arrabsoodhaa walii jibbuu mataa gartee as biraa zabii akkasumas nama baay'ee hojii waliin bu'aa jirtaati nama baay'ee arrabsoodhaa
zaki ma arfa arabso ne rin barbaci so bale sako arabso da wannan argande to kun jiro median ku ne aram mira ke ari pin ba fatu yo kan wan te get ba state din ma fc to da mace zaki malif media je da me wanted to you akata ti ari yokin gafi yokin ya da nama brange su da baka mira ke akata tin ba fatu da akiron fena marako ande mo jala dem tikana na marabso betta na mata ko gafi yo ganga fata ina misun david aba david na kenno baka ergeni david abe ani mo mala kenna bre na mam baka na mata ko rawanto ko mbitta malaka ke sidi bisa miti hiro asi brat karshin ke gaman na fe sidi bisa na misun yo ni sidi bisa ba ta na mata mal go tati ila sidi ko jetta na sabrat ta eh yo ni sike ko de garu yo kana ro kutta yo kana na rabsa ta akka la ga ya sidi ifin devisa miya ta koyin bitta hakanya tv ta koyin bitta kuma futa man bitta garanti ka ba sirri ya shammato tiki fajani jira merga bittota in bitta guya kudashan ke satti designer sa shepi sa boja sa oto injirin oto mbedin devisti na ge deryechu merga kabdu khana sera kambase bakka botum House of Paper Representative baasi waan kana sigale maalif nama arrabsite nama intuma jittamaati oso sirri jiru tumuu dandeessu innini si tumuu danda'u bakka seeraa dhuftu mi'a san irratti waan seerri lafa kaa'e jira shamaashuu siki hajaa'ini jira inni sanii wanni lafa kaa'e maali utuu sittaan himaa jira utuu wanni kun hin badin utuu bocin isaa hin jijjiiramin geeddirachuuf mirga qabda la gaafa kan si deebisa jedheen arrabsuudhaan tumtee siif laatu innis ko siru kuta maal goota yeroo sanaa seeraa jira gatii ta'eef inni ko hayyama baafatee gurguraa jira bar hayyama seen ala waan hayyama qabuuf gaafatama bar inni seerri yaani kana galee jira gabaaba matti arrabsuun hin barbaachisuudha nama arrabsu kanaan booda zakee arrabsuu bittaa miti samaratti illee siidha bala yaada namaa sanillee yeroo baay'ee guututti qiyyumaa irra wala jettillee hin mormini erumma fura doti namane tokko tokko imu masana karra di bulle si fondura da bacu danda san kala ti tuha amma mari bal balan ka betu sitani maturi amma guya kuma ka yetto kone ki akaska amma dugada akuma an fakkenya garin si kase ba research namni qorata namni qoranno tokko gaggesu additional information ibarbada bakati shakki ka usan da ke mirkane fachu dafi kanaf ragaa hin qabdi taanaan zakki rakkoo kana dhimma kana qaba wanna kana keessa harka qaba jettee itti famante hin gaafattu miidiyaa irratti garuu wanta adda sii ba'u as biraazarii kasaan qabchuun adda isa kanaafis hin jee ummanni garuu dubbii kana beeku qaba yoo kajettu yaate amma jechaadha ummanni irraa barachuu qaba daba akkanaa jira yoo kajettu taate daataa miti informeeshinaan barbaanna data bi information garagal data yettun lalise rawan fulatu jira bitu rawan fulatu jira ikama rawan fulatu jira ugi wali kaba mar jaram data jira ya tsara cha kanin kulkul lain information gero taw yika yero yero kanu yika kana kanaf kana yo barbade umatarati information as pasti namakana kana rakana kaba tenje bil bakka show ingrasi yo bakka waunda yero sane no yenne furano kicharati abadu da abadu yennan sigale akasto qaba ofara abadu kasallali ani kanin du pachajiru as personality fi nama adiga wato giddu damit adiyamsa wanta ko gabu sutti majira sto akas no wado e guya dum aris ka gafu makana barbar dedi ate kasto bareta emmo ani raguta sani gafi ma wanta ko ga hinata la farratti wonno ko ni bakari sa gafin ki yamale fo yo ki yero eta ka ekatu dabu danda yero mata ekenne tumani wajenna amma media kanara le wal kanat wala kawur sa ala farati mo hangam ko ka wani mulla chu ka basala ansoni mo ko ma fiya gafin ta de wan mata fiya mo umma sarat wa yitu danda mo ante isu waya amma fakkenya duga yete yi bilal yel dosa ratu wanta kun sida martu jira bitta namni mana hana kasa jiru marri yachar marti sa wam gafatu kabuta ko jira wam fe
namu gafi kaba mata fi kesetti samun ke gafi ni barbaad wan gafatu jir anama as personally jeldu gafi gafadu jir malif abito ko wani barbaadu sifan kamal leuta fi wani gafadu kaba as personally garu wa gafi nan gafadu sai sanin ratti wani san de manisan akadu rai milksini ofi kanu kawatun kaba afani nin gafadda mit gafu ma gafin kesu ko na gafatu da gafin an gafad implication mata ko kaba na mafakenya wanje duno jittu mal gocho kadimto sifan mal gocho kadimto implication dubbi kana e gafan enyu dagu gafan enyu dagu implication tun afani ormo temali e timba mari tilmama wan dufu ta o mal akata o gafin kaba wani nan e abta ko tokojira arkite tamiti gafi kamna namu akasitte indandama ate amma additional information wa shakki kapsan refer to da yo hagafa tutate amale karbachu kapta amale ke sando pisi nanu ko so sirre sa pro presa ke gafa dimme kurra wote ke e namu hin rafata garu arramni gani namu olitte kusa e yokan yunam ni jittan wanatin benin kasti si tukeyo jirati gasin ragadin buin atumara devsa sanif yobil bere sarra sanis devsa la du borufin kam arkitekta miti akasi yo ani ma fikar sinje betta ati haka wasa jirta ani etiopian jir khaysaw magala dire da magala tikko tan khaysan jir ati dubai jirta bar qamanin li achitti wasan argatu dande saka hunda jaldun hakan kabtu data an kabtu raga an kabtu nuso bige chanjurwan jettu sin dandaw wani nim benne ke sangalu garu wan san jabadu nama seerati mariyadu as brother lian sitinima nama seer kabu nama seera barata chitti nama biyala abulu jiratu qofa fi miti anam asitti ogumman ko kambirati ogumman seera kambirati nama jijuru mariyadu akam to kakabu akirran kana fi ammo social media retti nama guguma qaba qaba tamarati gaf hayne humbo waunda bae waunda qabate ibadan yero unde yero sinitud guguma e balu kana noti gaf se chiki kana kana qaba tuturi dubbi ku kana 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 jette chiki alatti amalle yoraga qaba chiki alatti e balu kana kana yette wanta ka gabase na agar sibte am furadda bilal rakkena kana kana qaba fiti amma darasanyi sa e rakosa astanjabil atamiro nda sin da gefad amma kali sama jette gafa sifani nama shanin tumani gafa jedamu nasir ati mal jette lakki indor sifami male intumamni dugani kaniti tumu kani radabatani insu dachi samale intumne jette nama chijuru to video na erge arka gawa jette I appreciate you yesan kabachunu gari da garu qabdaye am singa fado fakenya famal ati garu qabachu qabda chirat sigale videosan na garsi sinin jidwan nan fayedu ha ati to baso de mamita ka kana isho baka kabati wan kan itijabadu sistu ko ya da manis manis de kreje din morali ke tu si egun kaba wan be wan sigar garu morali ke ya da ke akati mo wulit sabatu akite kana sigar garan yo yona hana ubatu te yecha akite demiti yo akasiti data kaje kabatu te ya kabatu la la chatati ama pakenya buya ga ani uja sarre bani na chaka siro to buya ga hamu cha sani irre ba be dubai hesa tenam nakka targa se to kunju ijo lenga sam mu cha sani sakara